Nama hin amanin Rabbiin malee. Mootii biyya tokkoottu gaaf tokko biyya isaa diinaan wareeramtee jennaan lolicha irratti hirmaatuuf gara dirree lolaa yeroo ka'u jaartii isaa manatti itti cufee obboleessa isaa waamee, yoo ani ji'a 4 ture akka hin galle na beekii, gaafa san balbala banii jaartii tiyya fuudhi. Garuu achii asitti yoo bante wal hin dhiifnu, wal nyaanna je'ee farda ufii irra koree gara dirree lolaa qajeele. Yeroo inni xiqqoo achi siqu namni wayii duubaan iyyaa na eegaa, na eegi jechaa faana fiiga. Yoo inni maal laata jedhee eegu, namichi inni furtuu itti kenne maal taate je'ee yoo gaafatu, furtuun ati natti kennite hin bantu, tan bantu naa kenni je'een. Hubadhu, kanaaf nama hin amanin, obboleessa keetuu yoo ta'e. Ji'a 4 dhiisii daqiiqaa 4 osoo hin guutin amaanaa inni itti dhiise cabsee fedhii dhuunfaa isaa dursa kenne. Eeyyeen dhiira koo, nama hin amanin, kan amanan Rabbi qofa. Waa irraa barattan jeetiin yaada.